kana keessatti BBC afaan Oromoo akka gabaasetti namoota 16 ol ajjeefaman keessaati. Maatii nama 5 bakka tokkotti abbaa fi ilmaa obbolaan akka keessa jiranidha. Haala suukkanneessaadhaan kan raayyaan ittisaa seeraan ala utuu heeraa fi seerri biyyattiin eeyyamaniif ajjeechaa kana raawwate. Haala suukkanneessa baay'ee nama gaddisiisu. Uummatas bakka adda addaatti dammaqseeru amma mormii isaanii dhageessisaa jiru. Isa kana bal'inaan quba qabda. Keessattuu ati immoo dhalataa naannoo sanaa waan taateef mee walumaa gala dudduubatti deebinee waa'ee calii calanqoo irraa kaasnaa. Ati isa kana irratti waa hedduu akka barreessite kitaaba mata duree dubbii miila bakar jedhullee akka barreessite quba qaba. Mee walumaa gala waa'ee dhumaatii calii calanqoo jaarraa tokko dura uummata Oromoo irratti raawwatame akkamitti yaadatta dudduuba deebitee isa kana nutti himtaa? Alattuu galatoomii san duratti waan natti dhagameen ibsuu barbaada. Ajjeechaan isan ibsu jechi kun maaliif wayitaa gochi tokko jenosaayid ta'etti duugaa sanyii ta'etti ajjeechaan isan ibsu maaliif nam lama kawalee wal lolee wal ajjeesus ajjeechaa uma jaama. Kun immoo duugaa sanyiiti. Jecha calii calanqootiin murruqii yoo jenneen irra wayyaadha kun dialektii naannoo saniiti. Murruqii jechuun ajjeechaa jumlaadhaa jechuudha. Murruqiidhaatu raawwatame. Kanaaf an akka nama Oromoo tokkotti murruqii Oromoo mudatteef akka guutuu Oromiyaatti hedduun gadda. Gaddi kun kan amma jalqabee miti gaafa Oromoon ajjeefamuu jalqabee irraayii gadduma keessa dhalannee guddannee keessumattuu barawwan irra dabarre kana keessatti Oromoon mirga isaatiif tokko ta'ee falmuu jalqabeeyas ajjeechaan guyyaa guyyaadhaan raawwatamu guyyaa guyyaadhaan nama gaddisiisa guyyaa guyyaadhaan gaddaan rafnee gaddaan kaana amma ka calanqottis kan ta'e kanuma. Akka nama Oromoo tokkotti ajjeecha cinaaqsanitti uumamtu tan Mooyyaaletti raawwatamtu tan Wallaggatti taatu tan Amboodhatti taatu kanneeniin addaa miti akka nama Oromoo tokkotti ajjechaan ajjechumaa gaddinis gaddumaan immoo gaddina waliigala akka Oromoo tokkotti hin gadda. Itti aansee immoo ani dhaloota naannoo saniiti faamiliin ani beeku fa'aadhaatu ajjechaa kana keessatti du'ee jira. Kanaaf gaddi koodachaadha akkuma nama gadda san taa'u tokkooti silaan carraa arkadhee dhaqee jalee seeniin niin gammada kana godhuu hin danda'u carraa badinsa xurree siyaasaa nuti cufte irraa kan ka'e gaddi koo dachaa ta'a akka nama calanqoota dachaa ta'a. Akka waliigalaatti gaddi koo gadduma Oromoodhaati akkuma Oromoo bakka biraatti kufe hundatti. Akkuma lammii Afrikaatii fi Oromoo Liibiyaadhaatti gurguramu, qalamu, ajjeefamu, gubamutti kunis nu gaddisiisa. Kanammoo kan Oromiyaa keessaa dachaa kan godhu kan Liibiyaadhaatiin atliist daangaa biyya tokkorraa bahaniiti, daangaa biyya tokko biraa dabranii seenaniiti karaarratti kan akkas mudatan warra afaan isaanii hin beeyneen. As keessatti immoo lafuma isaaniirratti ganda isaaniirratti kun kan isaan mudatu. Fakkeenyaaf amma waan ati kaaftee jira. Haskaa nama tokkoo takkaawu maatii nama tokkoo kan namni 5 keessatti ajjeefame warri kun hiriira irratti miti kan mudate isaan kun mudate naannoo Duuseedhaati Qullubbiidhaa fi magaalaa Calanqoo gidduudhaatti hiriira bahaniitii miti karaa cufaniitii miti ooyiruu isaanii keessatti carraaqqachuudhaaf hojjachuudhaaf dalagachuudhaaf gara ooyiruu isaanii bobba'anii nagaan gamtaan maatii wal gargaaruuf ooyiruu isaanii hojjechaa osoo jiraniiti waraanni agaazii rasaasatti roobsee hunda isaanii fixe. Kana maal jennaan egaa yoo dhagaa itti darbachaa osoo jiranu osoo wal qabanii jiranu yoo ta'e atliist hiikaa tokko qaba. Kuni mee maal jennaan jibba guutuu diinummaa itirraachaantu diinummaa maayii jenoosaayid kan jennu kan. Dugugaa sanyii tokko irratti xiyyeeffate dabree kan faamilii tokko irratti xiyyeeffate gaggeeffame akkaan Oromoo kanaatu adda godha. Kan calaqqoo kana gara biraatiin akkuma atu gaafi namni Oromoodha Booranatti dhumaa jira, Gujiirratti dhumaa jira, Wallagga irratti, Amboo irratti, Oromiyaadhaan alatti hanga Tigraayitti du'aa jira,
naannoo Affaari wajjin walitti buusuudhaan Walloo keessatti naannoo sanitti dhumaa jira. Namni bakkayyuutti dhumaa jira. Namni Oromoodhaa baqara dhumaa jira. Markabaan dooniidhaan konbolee shaarkiidhaan nyaadhamaa jira. Gara Bosaasoo gara Somaaliyaa deemee achittis du'aa jira. Duuti bakkayyuutti marsitee jirti. Kan calanqoo waan adda godhuutu jira. Wanni guutuu Oromiyaa keessatti amma mormiin bilbilee fi ajjechaan kun murruqiin kun calanqorra ta'uun sababni isaa maali? Kan jiru deebisuudhaaf calanqo maali? Kan jiru deebisuu nu barbaachisa. Calanqoo baha Oromiyaa Harargee baha keessatti magaalaa argamtu xiqqoo takka magaalaan xiqqoo haa taatu malee immoo seenaan si guddaadha. Sirni gadaa gaafa cabu walirraa jalqabee caccabee shawaadhaa itti aanee itti aansee gara lixaa Oromiyaadhaatiin Wallaggaa Jimmaa naannoo kanaatu gabbaree itti aansee Arsiidhaatu lola hadhaawaa gaggeeffameen dhumee maayyiirratti sirni gadaa cabee kan dhabame calanqorratti. Loli calanqoo lola maayyiidhaati. Caphi sirna gadaa kan maayyiidhaati. Raabaa doonii jedhamu ture bulchiinsi Harargeedhaa kan gaafasi. Harargeen jedhamtu gaafas maqaansidhaa. Raabaadoorii fuguug jedhamti naannoon kuni lolli kun lola maayyiidhaati gaa kan sirni gadaa itti awwaalame waan ta'eef Oromoon madaa kana qaba. Caafuu qofaa miti lola achirratti ta'een barruun warra Habashaa tokko tokko warra Habashaa qofaa miti faranjoonnis kanneen mana daagmaawii miliik tattaanii xajjii dhugaa. Waa barreessan akkuma isaan warri bittootaa sun ja'a warri barreessan warri akka Harald Markus faan half a page barreessan lola calanqootiin achitti jecha tokkoon maqaa Oromoon dhooyine. Walloliinsa Minilik Lammaffaatii fi Amiir Abdullaahi gidduutti tahee jedhanii dhiyeessan. Waraanni gara Amiir Abdullaahi dhiyaate gara nama 400 ture. Isaan kana fi'eeti naannoo isaan qabate Minilikii Oromoon hin jiru maqaan isaallee hin dhahamne moo gaafas Oromoon lafa kanarra hin jiru jechuudha. Hin jiru akka hin jenne akaakoo kiyyaafaadha abbaa kiyyaafaadha akka cinaacha wal galte. Oromoonni abbaa gadaa qaban wadaayi galmoo hormoo soo kan jedhamu gaafa sana. Isaan kanaan hoogganame Bakar Waaree nama seenaa hin irraanfanneetu jira qaloola kana hoogganame. Warri akka Asma Giyoorgis faanis warri masaraa ta'anii barreessan walitti guufatanis daqiiqaa 10 jedhanii bira dabaran. Miti lola guyyaa 20 hadhaawaadha. Lolli kun Jaanuwaarii 6 bara 1887 jalqabeeti. Jaanuwaarii 26 bara 1887 xumurame guyyaa 20 booda. Akka lakkoofsa Habashaatti taasaas guyyaa 29 jalqabame. Guyyaan sun gannaadha ture. Kaalkuleet godhuu dandeessi boo deebitee waggaa guyyaa gannaa jalqabameeti xirri guyyaa 19 xumurame. Sababa kanaaf taaboota Gabreelii guyyaa san lolli kan xumurame maayyirratti qullubbii irratti bakka san dhaaban namni fedhe kan qullubbii dhaqeetiin laalee jiru charchii san keessa seenee laaleetiin jiru amma waan kana hafarsuu barbaadeetii midhaan fudhannee jira charchiin sun keenya amma kana ammaaf keenya Oromoo kiristaanaa hedduu qabna keenya amma keenya ammoo. Achi keessatti gaafa dhaabbatu yaadannoo maaliif dhaabbate yaadannoo injifannoo calii calaqqootiin. Barruun sun hanqaan biyyaan banitti hanqaa waggaa 10 ni jirti. Amma hin beeku. Ammoo laaluu danda'ama. Footoon gaafas keessa Kanaaf ragaa kana hundaatu lafa jira jechuu lolli kun lola guyyaa 20 akka ta'e. Kan dhume warri Oromoo namnummaa nuun hafne kan dhiira ta'e gaafa san hin hafne dhume tanaaf cal ta'e namni. Calii calanqoo kanaaf jedhamee dhiyeetti ibsa. Oral traditionalitti Oromoo kanaan ibsa. Warri waa babarreessu fiigariin isaanii wal dhaba. Warri kaatolikaa charchii kaatolikaa takkaatu ture amma waggaa 450 kan qabdu calanqoo ammallee jirti. Abbaa Paawuloos namichi Faransaayi kan abbaa Paawuloos jedhamu gaafa achi ture. Inni maal jedhee barreesse? Yaadannoo qubaa harka isaatiin barreesse afaan Faransaayitiin. Waggaa 25 dura gaafa OPD'n amma biyya bulchituun waggaa 5ffaas achitti kabajuu barruu sana harkadhee footokooppii kaasuuf carraa harkadheetiin ture. Hanga 1300tti nama gahuutu dhume madoo hangas takka caaluu ture.
وان هدو نما قدسيسو لولا مسكالا كروسيدي دو والفكاتا جانيت بررئيسا لولا قانا ولدت كوبات الدقيقة قراني جاني بررئيسا هارالد ماركوس فانيس وري مسرا ملك كيس تايتين بررئيس ولما قلتو لافتش علام قوان سينان أكناكو تين راوة ميجو ريتو لافا سينات أما غافين كي أكنا فكاتو تي مالف أجيشان كون أجيت تارجت أجيت راوة ميجان جونا فكاتا كما سلوفنا إيه إيه أسماني غافي كو تمسودا في نا أجيشان كوني مالف باكا سنتي إرادابيا من مدان كالي ساتون كوريني ummati madaa kaleessaa sana baatee tu jiru ummati oromoo irratti ammas jaarraa tokko booddee yeroo irratti raawwatu kun ummata oromoof maal agarsiisaa jarri kana raawwatan yakka kana raawwatan immoo maaliif raawwatu isa jedhudha gaaffiin kun. Kaleen fakkaata Profeesar Iskeel waan tokko kaasee ture maal kaasee arra calanqu wanni bakka sana filatameef bakka oromoon dafee irraa aaru بك أرمون دفع إرّا إيموشنال تاو بك أرمون دفع غرف إنجلات سوسو غرش وركات سوسو بربادني موتوم ما أرمي أكنا ما كنا تسجبير أور كودافي موتوم ما كم بيجانا بولتشو دكتاري جامي ورانا سينو راف أكيسار بيجاون سبب كوبي فاتشو راف أغريوزين أمو وانا رد دبلون كبا هنجس كفاميت سبب تو كوكانا Mootummaan Oromiyaa kan ammaa kun lollummaan daangaa lola daangaa jedhamu kun handhuurratti banameef saba kanaaf. Mootummaan Oromiyaa kan amma ol bahe kunii fi uummanni Oromoo walii galuu jalqabe. Deeggaruu jalqabe uummanni. Waan kana ta'eef kun isaan kun yaada keessa galche. Akkanaan yoo itti fufe mootummaan kun balaa nutti fidaa. Maaliif olaantummaa siyaasaa Tigreen jaalannuu jibbinuu dhabdee jirti. olaantummaa waraanaatii fi intelijensiitti kan isitti argatte hafe. Intelijensiin sunu eega caasaan mallas aandila amnesti jedhee jaare sun aandila zeeroo ta'e as qilleensa irratti haftee jirti. Intelijensi meen warreen ofiisa keessatti taa'amummaa hojjechuu hin danda'an uummata keessaa hidda qabaatan malee. Hiddi isaan uummata Oromootii fi uummata Amaaraa keessaa qaban ammoo ciccitee jira. Waan kana ta'eef amma qawweedhaa fi rasaasa qofa humni isaanii akka laaltanii gartanitti naannoo Amaaraattis warra biyyaadeen uummatatti dhiyaachaa jira. Kan Oromoo immoo waan takkaan eegamintu uumame Oromoon uummanni opiinii ofumman walii galuu jalqabee jira. Akka jabaatti deeggaruu jalqabne jira jechuu dandeenya. Waan kana ta'eef mootummaa kana yoo buusan malee olaantummaan dursuu ni jiru. Karaa biraatiin olaantummaa siyaasaa qofaa miti. Diinagdee saamicha irratti kan hundaa'e waan ta'eef. Kontirobaandiirra duulli banamee jira. Lafa isaan saamirra duulli banamee jira. Kana bakka deeffachuudhaaf mootummaan Oromiyaa immoo bulammaan faana soggaa dubbatan dirree baasanii hin himan malee warri kiraayisa saabdotaa jiran jecha isaaniitiin I think rent seekers jechuu barbaadaniiti. Warri kanaa kana jedhan malee dirree baasanii maqaan himan TPLF jedhanii maqaan dhawan yoo haa'u waraana TPLF jedhanii dubbachuudhaaf isaan dhibataa jecha dippiloomaasii ta'uu danda'a. Isaan immoo dhuura dhiqqoo jechaa ibsan. Haa ta'u immoo waldiddaan guddoon isaan gudduutti uumamtee jirti. Kana irra aanuudhaa fi lola gara Somaaliidhaatiin billitii laafaa barbaaddatanii warra isaanii wajjin shirkinnaa kontirobaandii keessa jiru. Kan somba TPLF ammallee afuurfatu barbaadanii warra qabdiillee kana Oromoo irra duwwisan jechuudha. Kanaaf lolli ammaa kun sababni isaa kana ta'ee ammoo wanni guddaan calanqu filatameef maali? Lola kan irra aanuudhaaf waraan abdiillee yoo duwwisan Oromoo inumaa'u tokko ta'ee injifannoo hin eeggamin argate. Tokkummaa Oromoo raggaasise. Amma mala biraa barbaadanii kaardii dur gobate takka luqqaasuu barbaadan. Kaardiin sun maali? Amaaraa fi Oromoo wal hojjisuu. Kiristaanaa fi Islaamaa walitti dhufachiisuu. Kanaaf kaardii sanatti fayyadamuudhaaf bakki gaariin takka akkuma gaafa irreechaa irreechi sababa malee miti. Kana jechaan sun guyyaa sun achi barbaadame. Bakka Oromoon akka ija isaatti tiiksu waan ta'eef bakka san tuqanii uummata hokkarsiisuudhaaf. Gaafas ammoo mootummaan Oromiyaa kun bulchuu dadhabe jennee seenuudhaaf. Kan calanqoo ammoo dachaa hiikkaa qaba.
Wakasayo tute, yo irret ija oromote, alam komo senante mada oromote. Mada tuk andan deni, tipis irak obat cundan deni. Bakasan lakani kore dan diranje tu. Kale, egen nagoru kapa oromo mal barbar naskes woyanin, o karo umata kasu kafamit. Oromo fi amara wali fitisi dat malif, yo chalang korat namidwe, nuti utale sena chalink chalang kosan kaf. Kana mai ramfane gara ajje cha chali chalan ko debina yada ke ny gamas divert back koruda kana tu yaddeme ammo oromon ab shale jira damake jira hoggus madam soli de berse no ye jira amma akka yadan no tin sifa male an ar haso ke ny kanatis madaga fasi tutuke oromo yada chisum barbad sena asun sena ra wolun kam if duba la la fu dura de mun dandi san arra yero sat simiti in barba su yom mai dutra social media lalte ha sawa gada gabra fam ha sawan wai fin finne wai de sidale anole kana kana matan sajiran maka oromo maka amara matan fatani kana kana fata sajiran akka oromo yani sa gamas de bu fno unuti kana nde bu gamas wali galat calanko la akasiti lafa sirni gada mayid af iti du'e bakkasanarati yo ajjechan uumte hikka dacha qabdi oromon dafe emotional taw danda sensitive area wanta de nannon sun filatamti kana aye ega akuma te amayu kaste yero heddu ummato oromo jil chufi yo kisimo ummato oromo qitta sensitive dote tukani ummato oromo fi ummato amara walitti busu fi motumman ega tur motumma saa turfachuudhaa fi tooftaalee adda addaati kan inni fayyadamu sabaaf sablammoota walitti buusuunii amantii walitti buusuunii tooftaa akkasii fayyadamaa tureera. Ajjechaan irreecharratti raawwatamellee uummata oromoo jiilchuudhaaf akka lammata uummati oromoo linkaanitti kan irratti raawwatame garuu uummati oromoo erga gaafa sanaa ittuma fufee jira gaafiisaa ittuma fufee jira. Egaa amma milkaa'aniiru gochaa kanaan uummati oromoo fi amaaraa yeroo ammaa haala akkamiirra jiru akka ilaalcha keetiitti waan milkaa'aniidha gochaa raawwatan jumlaadhaan uummata nagaa lammiilee nagaa calanqootti fixan kanaan milkaa'aniiru haalli amma oromiyaa keessa jiru yuunivarsiitii keessatti biddoo adda addaatti mul'atu akkamitti ilaalla? Akka milkoine sababni tokko ajjechaan kun raawwatare arra guyyaa sadeffaati. Silaa durtee sa'a sadiin tuun zabana informeeshinii kanatti zabana koominikeeshinii faas ta'e kanatti sa'a sadiin tuun guutuu Oromiyaa keessatti ibiddi qabachuudhaa fi Oromoo fi Amaara walitti duuluudhaa calan qorratti gochuu kun raawwatame maaliif kan arra raawwatame kana dhiifneetu nuti lafee waggaa 100 irra deebinee seenaa sanaa farsina. Sun seenaan sun lakkii kijiboorra jiruutu jira ammaas gara siiniis amma san keessee nuun barbaadu kanumarra wallolla jechuudha. Amma san jalaa diduu wanni mul'isu har'a guyyaa sadeffaati. Warra tokko tokko sababa kanaan kibiriitti dha'u barbaadu yoo taate malee sooshaal miidiyaa irrattis nagaa xiyyeeffannaan gamalachuu wayyaan irratti. Kanaaf kunafee jira. Silaa bara guyyaa barbaachisa filatan akka isaanii taatee olaalte. Akka isaanii taatee yoo yaadde guyyaa barbaachisa filatan. Har'aan tana waggaa 131 calii calan qooxeas sirriitti har'a guyyaa 100 waggaa 130. Guyyaan kun ta'uudhaaf bultii 22 qofaatu hafe. January 6. Guyyaa 22 qofaatu hafe. Waggaa 130 mataa gubbaa jechuudha. Kana eeganiiti kan kana raawwatan. Osoo uummanni walii galtee qabaachuu baate guyyaa 8 halkan 3 bulu ibiddi guyyaa 1 qabata guutuu Oromiyaa keessatti. Sun hin taane wanni taniif maal uummataatu jalaa diide. Uummannoonni jalaa diideef maali ni arke. Maaliif wayyaaneen waggaa 26 kan nuti taphachaa baate foormulaa tokkoon amaaraaf oromoo wal afaan kaa'uudhaan gaafa oromoon itti fincile amaara ofitti qabdeet sabaaf sablammoota kibbaa hamma tokko irratti dabalte yoo feete sagalee paarlaamaa keessattis yoo humnaan taates amaara irratti sabaaf sablammoota biraa daballaan maajooriitii ta'an bifa hundaan kufee oromoon jechuudha. Yoo amaarri ta'ee oromoo qofa kaafnaan waa kaardii kana taphachaa turan kanaatu harkaa gubate kun
فشلت جرا اما فكينيا حزب الحزب ومال جاني ان كونفرنس وي جيساتر كان اماره في اورومو ملكه جرا مالك ملكه اوغما ورا ما بيبلش اورومو تي كان اماراتس امتان بكبو اي فيلميتي نو هاتو مو امتان بك امقا امتان هاتين جراني ومن دي غرس كان نيفي جرا بيكون فدين واتان ومن دي غرس كان نيفي جرا ummanis walitti dhufu walitti hiraamuusaa fedhii qaba. Addaan nu baasaniitu waliin nu tomaati nu gabroomsaa jirani kanaadhiif nu ejjannoo jiru ummanni lamaanu ga'ee jira itti milkaa'e kun kan Benishaangulliin akkasuma fakkaata gara kibbaa leerni milkaa'u kan Amaaraa fi Tigraay ammoo milkooyini isaan konferansii gaggeessanii torbaan lama osoo hin ga'ini ibiddi kanuun waldaa gartaa digiraati gartaa waan jiru waa'ee barattootaa ilaalaa jiru maaliif kijiba kun hundi ni fakkeeffatan malee uummata keessaan dhufne fedhii uummataan turre uummanni sun walii galtee akkasii hin qabu asirratti uummataa walloole jechuu kiyyaa miti haalli uummata gara tokkummaa dhiibu hin uumamne isaan lamaan bikka lamaan sanitti habasha lamaan jidduutti oromoo fi amaaraa jidduutti immoo haal dureessantu uumame kana kan uumame immoo roorroo roorroo bara diddamii fi jahaatiitu kana uume kanaaf amma uummanni oromootii fi uummanni amaaraa carraa lama qaban tokko walii galanii mootummaa kan ofirraa kuffisanii dimokiraasii saba hundaafillee gonfachiisu yoo kun hin taane wallolanii amata 25 miti 60 wayyaanee jalatti gabroomu keessaa filachuu qaban uummanni oromootii fi uummanni amaaraa karaa lamaan isaan fuuldura jiru filannoo lamaan isaaniif kana. Ayyee egaa mormiin bifa kallattii garaagaraatiin gocha shiftoonni wayyaanee uummata nagaa irratti raawwatan kana balaaleffachuun ittuma fufee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaas har'a ibsa baasee jira gochaa kana balaaleffachuudhaan. Gochaan kun kan raawwate seeraan alaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha hin goonee fi seeraa fi heera biyyattii cabsanii kana raawwatanii kan jedhu seera ibsa baasanii jiru. Isa kana attamitti ilaalte ibsa mootummaan naannoo Oromiyaa baase kana dhuguma namoota kana seeratti dhiyeessuuf aangoo isaa qabuu hin danda'u mootummaa kana komachuudhaaf? Anaaf wanni guddaan mootummaan naannoo Oromiyaa jara kana seeratti dhiyeessuu danda'u fi danda'uu dhabuudhaa miti ibsa san baasuudha. Maaliif arra dura haala dabree olaalte opiniyoon toleetu. Tolee jechuu beektaa kun jecha naannoo argeeti. Tolee jechuun sa'a tokko kan elmamu kan sa'a dhaltii aanan qabu jalaa jabbiin yoo duute sa'ani jabbii san arku malee aanan hin coophu. Kanaafuu kalloo jabbii duutisanii irraa gogaa baasaniiti citaa itti guutanii miila gobeensatti dhaabanii qarkaa waa itti godhanii jabbii san fakkeessanii fuula isaa dura dhaaban. Saani jabbii tana arraaba kalloo duutana arraaba haati immoo sa'aa gama duubaatiin aanan irraa elmatti. Oopiidoon tolee jennaan waan san waan artifishaal jabbii artifishaal kana tolee jettiin argeen. Tolee turte opiniyoon jaarmaya ruuhii hin qabne ture toleedha waan uummata oromoodhaatiin elmatan coonatan jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa calii calanqoo duratti ji'a jaha lolli calanqoo ta'uudhaaf ituudhaatu cabee gaafa lolo ituu san weedduu gaafas baate keessaa elemtuu diidaniinni jechuun lafa ituu kana kan awaashirraa jalqabee hanga mi'eessootti jiru kana diidaniinni jedhaniini. Elemtuu diidaniinni tani jabbiin duraa duute gogaa jabbii sanii jabbii biraa goote tolchini tolchinaa jabbii mii toleedha balfini balfinaa dubbii kamaleedha Oromoon. Maali gaafa sanis oppidoo hin jirti jechuudha. Warri mootummaa miidhagina san jala oriyeetiin Oromoo gabroomsuudhaaf shoora taphatu jira. Warra akkasii haa balfinu. Warri kun toleedha warri kun artifishaala oromoo miti oromoo dhaloota oromoo ta'anis oromoo miti toleedha jedheeti moggaa suutira oopiidoon akkas turte moggaa 20 fi ol oopiidoon akkas turte keessumattuu gaafa kumaa dammaqsaa the worst turte gaafa
جنيدي تيكو غافا بادولا داران الرويات ورتي غافا مختار كدير مو أكا كوما دمك ساتي قدتي ديبتي وان برا راواتي مختار كدير إيغ أورومو إبوتا لكاومن لكوس ستاتيك سيسري بيكوما كومت كومت لكاوما إيغ أورومو كوما لكاوم أمي بود فودا تلفزيوناتين أولباية ورانه ما بيا إثيوبيا كان نجات سجبيس أفغانا نورميات دولين غلطة إيه سوبر بادا غلطة غل سوبر بادا أج إيه دوبتي أصلا كان فاتين أفغان ساتين نمني أورومو بكبوي بريزيدنتي أورومو تيفي دولتا أو بيلو تهتو أو بيلو نكسترت كان أفو أو بيلو أما غوتشا كان بلالي فاتشون أنا فكوب سات أصوب بلالي فاتشو باتنا تشمان وساني غافين برانو تكاتوري جوار محمد دوبتي تولي أسرائيل ديبسا خنو باتن دوبين كون وان لغافة تسجيه تولي ديبسا كان نجرة أكن أفيرين وان نتسي بربانو كان أمان أرمو سبر باتو كان أكا موتو ما أرمو إساين أفيرين أكا غوچو ديدا إساني تين همنان إن نتحيرا أول جاني تاكر فان بيغونا جرا كان هيراف ديس هيراف كده ياتا نيو جنة دي جرا لما ما غير ساتس نيدي هي سنن جن نيدي هي سن اي تشو كده ندو اوسو تشا سا سا جلا جرا تاني نيدي هي سن اي تشو ندو اكدي هاتا نيو جنة كده تري دقي غافچو يوكان دقي كدچو يوكان دقي فالمو كان مو كتاو نيو جنان غيا مال سني اول او بيرو راني غمو هانغنا غون سني وان غدو دا امو amma TPLF humna qawweetin isaan caala opinion ammoo humna ummataatiin TPLF caala humni kun lamaan yoo waldura dhaabbate ammoo nama hedduu qawweedhaan gatuu ni danda'a ummata ammoo mo'achuun abaddanuma hin danda'amu kanaafu oolee bulee kan injifatu ummata yoo ummata qabate opinion jechuudha kanaaf isaan karaa dhanqula mar karaa qaxxaamuraa gubbaa irra waan jiranii isaan afaan isaaniitiin dubbatan itti yaadu qaban deddeebi'anii deddeebi'anii dhimma kanatti yaadu qabanii seeraaf dhiyeessuu hin danda'an ta'a. Yoo akka tasaatti naannoo isaanii keessatti qaban ni dhiyeessan akkuma kunu har'allee shufeera Haayilemaariyaam Dassaalenyi osoo nafin waggaa 14 itti murtaa'ee jira. Bifa kanaan yoo qabuu danda'an ni dhiyeessan. Ammoo qabuu hin danda'an maaliif warri kana raawwatu أجاسا إسانتين ألا هم إسانتين أول ونمو إسان إفاقرو با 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 كابن كاوال مرما جرانين كراي سب ساب توتا ورا كونتروبانديس توتا جيتشاف إبسان كونتروبانديس تيو تاني ما غمروك نون توتو عندها غمروك نون مانو توتو عندها وان موتو مانا نورماتي موتو ما فدرالا هم نكسي غرقود دوبر بادو ميتي وان غمروك نتوچو دندو ايچو غمروك نماس موتو ما فدرالا جرا كونترباند دي توچو رتي گا كون ايشو كون موتو مان فدرالا نما كونترباند دي توتو بداسو قبا شل ما تكن نو قبا جابيس قوملي يرد دوچ سون قبا فالا خنا مد اوپوزيت موتو مان فدرالا ور كونترباند دي دل دلو خاني ما موسن عبد الله في بداسا جي ديري بهاني دوبچون دندين جرا خنا قبو دي سي چاسانو پيدو dirree baheetu warra nurra duulchisaa jiru jeneraalota TPLF ja'anii jala muranii dubbachuu hin dandeenye. Maan dandeenye jechuus hin dandeenye ni beeyna haala jiru. Ammoo gorsuun barbaadan. Warra OPO kan ammaan tan hoogganu gorsuun barbaada. Maaloonni gorsuu barbaadu. Karaa qaxxaamurarra dhaabbatanii arsiif achi ajjachuun bakka lamaan irratti osoo faana hin qabaanne kufaati fida. Harargee keessatti maal jedhama asii kutatanii achii tuqachuun kan kutattillee akkasillee akka hin liqimsin si gooti. Maaliif kan as duraa tuqattu sun sarka qaba. Nyaata waggaa nyaattu gabataa tokkotti dhiyaata gaa namni keenya aadaa akkas akka faranjiis saana adda addaatiin miti bakkuma naannoo keetiin kutatteeti achumaan tuqattee nyaatta malee asii kutattee sibira achiin tuqachaa'uun deemee badiidha yakka kun. Kanaafu opinion asii kutattee achiin tuqachuu dhiisu qabdi. Mallas Zeenaawii
ربي نساني دور ربي ساني ترى أجزاء ساني سنتي ربي ساني ترى جار موت ما إثيوبيا جوه سون دافو ربي ساني ترى ما جت شو ترى غو مرارا فايكو سلام أوينا غاوينا غاوت مانغر يا تاكاسا يا تاكاسو ميلاي تشالنج جا غم توكون ورابي على جيرو كان مرمتوتا توجين هيريرا غرهان ان كرنغاتين قبصونا ان دندمو توكو فلا داج تشولت ام دوبيا كسو بيدوم دات غر توكون متا وجي دابن جيتا كرهانين حرقوتا تي بي ال اف خناس لكي انغت يميني بعدنا جتون ار قمت جتيرونسا ام مدرو دوبتي جلا لما تو ابي توم بيرم توكو ibid dalama giddu jirre tokko kan umman keen jala belbel tuje gafi ummata deebisu tokko mo gafi ummata kan deebisu challenge nugu baaje kuje kan iddu ege jiran amma wala ma filattu awan sangorsu barbaadu baqatani dis bi alati deeman seena uri akaba akajaba tin dura ta بيسان كيسة تاني مو اتقافنا بعد تنكنان يو غرا وياني تكوتن مال غوبانا دج إبالا لفتامي تيورمون هاسو غاري إسان هنگ أما هاسو انكناو أمت خنان صبو راف خنا هاسو مي أكتهت تورت وان غاري إسان هاسو لي ججيري درن ججيري ها فورت كاران إسان باس أمت ها وجين أفو يو خان وياني وجين كتو لمان كنفلت تورت أنكني سانغورسو أمتا وجين هفو ثري كده مم ساموتا شو عندك كده مم مان إنسان كام إنساني كام بروفيسور مرارا في بكالا غربا جالا أجهزوز ليشتو يعني أجهزت جولي وعك أمتا كورشاني جولي برتو تونيفرسي كان غويا غويا أنغا تمو جالا خنافو وان هوجتن غاري هوجتلا أكون ما خنات تفوفا غرنج جبيسا يو حال لما ماتمو barbadana isin hidan barbadana isin ajjesan turre qabdan gadin isina fide tun gursu barbad opido lalse yangar man dibutu barbad aye ega wanu mata makasterati wayani tpl fiumna qawwe qabdi opidion mo ummata qabdi humno ta kana laman qabatani walgar fetcha jiru ega gafin ummata hagam malen debine gafi ummata kana mo akkan debine fisi tarkan fi sukannessa ajjechaadhaan hidhaadhaan buqqisuudhaan hidhaatti dararuun reebuudhaan biyyarraa ari'uudhaan tarkaanfii kana hundumaa fudhachaa jira mootummaa wayyaanee umurii isaa dheereffachuudhaaf. Garuu kun gaaffii uummata Oromoo deebisuu hin danda'a. Uummata qabsoo uummata Oromoo qabbaneessuu hin danda'a. Inni kun uummata Oromoo immoo gara fuulduraatti akkamitti itti adeemuu qaba wanta amma jira jiru kana jalaa ba'uudhaaf isa jedhu. Gafi ummata Oromo Davisu kan juratti rain jer kaba gafi ummata Oromo Davisu raf ugawlalle motumman opidio kan majru tatafi namaje jebesu godajira haqatoko haqajiban abbajiban haqanjiban ja Oromo narge uga makama uji garewu gare jebesu kona uji barawu gare mo balalechu kona motumman Oromia kan majru akka yaadaatti yaada gaarii qaba. Maaliif waan sammuu yaadu arraataatu ibsa. Arraatni immoo arraateessuun jecha. Jechi immoo hogguu hunda fakkeeffattee haasa'uu hin dandeessu. Carraa hundarratti fakkeeffattee haasa'uu hin dandeessu. Wanni fakkeeffatanii fi wanti sammuu adda laallee garra wal ga'ii adda addaa irratti waan isaan mudataa taatis kan ofiishaalii bittinnaa fi kan lafa jalaan arkanuus hunda laalaa jirra. Nam boratti keessaa nama qabnaa saayiba qabnaa deeggartoota qabnaa hanga waraanaatti ni dhageenye. Kanaaf jalqaba gaarii irra jira. Gaafii uummata Oromoo illee deebisuudhaaf fedhii qabu mootummaan kun. Ammoo fedhii uummataa deebisuuf aangoo feessa. Aangoo siyaasaa feessa. Aangoo siyaasaa hin qaban. Aangoo siyaasaa itti dhihaatanii jiran harkatti galfachuudhaaf. Ammoo dura dhaabbannoon chaalenjiin hedduun isaan mudatee jira. Kana kiraa isa fisaabdota kontirobaasota ja'anii maddii deddeemoo osoo hin ta'in amma wal ga'ii qabanii wal ga'ii kanarratti wal dubbatanii yohaa dirree ba'anii waan yaadansan qabachuu yoo dadhaban immoo uummataan dadhabnee jedhanii ittiin muudha.
kana malee gaafa uummata Oromoon deebi'u gara biraatiin rakkoo takkaatu jiru OPDO keessa. OPDO hanga ammaatti wayyoo ta'e jennu waggaa lamaan kana keessatti waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti rakkoo lamaa jira. Gam tokkoon kaabineen lammaa magarsaa kaabinee gaariidha. Kaabinee hin eegamin OPDO keessaa kaabineen akkanaa madda jedhamee kan hin eegaminiitu as ba'ee waan gaarii hojjechaa jira. Hojjechaa jira jechuu hin dandeenyu dubbachaa jira waan gaarii dubbachaa jira. Waan dubbata kanammoo caffee keessa taa'ee Finfinnee taa'ee hojii oolchuu hin danda'u. Gara godinaa gada aanaa gara araddaatti gabbuuseeti kan implementeeshiniin ganda keessa bakka itti gabbuutti jechuudha. Bakka bu'uuraa sanatti. Giraasruutii sanarratti immoo maaltu jiroo jenne lammaa magarsaa afaan mana namaa keessa jiran hangammaa. Mana namaa waggaan jiru caasaa Muktar Kadir faan jaaratan gubbaa dhaqanii taa'an. Caasaan kun isaaniitii miti. Amma kan calan kuwan fakkii haa fudhannu. Ani ji'a tokko dura, ji'a lama dura dhaamsa calan qorraa naga'u jawaariifis sheer dabarseetiin jira, fooroo godheetiin jira. Ummanni calan koo kana dhaammataa. Ani maxxansee mee jawaaritti nu dabarsee yoo gama jawaarii yoo maxxante yoo furmaata harkaan jechaa turetti jawaaritti al lama moo sadii dabarsee inni keessummachisee jira. Warri bulchiinsa aanaa ka calan koo jiru maal jechaa jira? Maaliif gocha akkanaa kanarraan dhaabbannee jedhanii ogguma guddoon gaafatte. Bar lammaan faana akkana jedhanii isin waan hojjetan waan biraati gaafa jedhanii yoo lammaan dogoggorree nuti isaanii hojii dogoggorraa warra ji'utu jira. Imaajin. Pireezidantiin mootummaa isaanii waan jiru akka dogoggoraatti dirree dhaabbatee warra falmuudha warri kun. Kanaaf hangaa calanqoon akka gaaritti qaamaan quunnamtiidhaan beekaatiin kaase malee guutuu godinaa fi aanaa Oromiyaa keessatti warra kanaatuun ka'in jijjiiraa tokko tokko godhanii jiran lammaan fan. Kan irreecharratti agaazii hojii ijoollee ajjeessaa ture bulchaa Wallaggaa. Kan naannoo Finfinnee lafa gurgursiisaa ture maastar pilaan deeggaraa ture bulchaa Arsii Baalee. Harargee keessatti kan harargee baatti nama ajjeessaa ture harargee lixaatti. Isaan filiingin akkasii kanaan raawwatame hunnoo kun lammaa isan baasu. Ibidda gubbaa taa'aa jira. Ibiddi silaa irra taa'u qabu. Gaafiin uummataa qofti ibidda guddaa kunuun gaafa. Chaalenjii warra inni bulchuu ammoo keessummachisuu san jijjiiruu dadhabuun rakkoo biraati isaaf. Ammas yoo caasaa akkasii warra harki isaanii kontirobaandiidhaan kiraayisabsaabtummaa akka jechee isaaniitti ajjeechaa namaatiin walitti hidhaminsa warra gartee gabrummaa qaama godhate. Warra gabrummaa bareemmaa warra kan Muktar kan jisuun gabrummaa qaama godhataniiti. Yoo gabrummaan raajii ka jiraatan ittiin fakkaatan. Yoo amanfatan qabriillee ni oowwitii, qabriillee ni iftii jedhan Oromoon ogguma kumaa. Qabri keessa turte kuma ifa sif fakkaata, jiruu sif fakkaata. Warri gabrummaa kana qaama godhate akkasitti fakkaata. Warra akkasiitu jira. Gam tokkoon dantaa walitti kiraayi sassaaba waan gartee rent seekariin kanaatu jira. Kara kaaniin kan dhugaa ta'utti hin fakkaatu. Gara biraatiin warra Oromummaa isaatu shakkituutu jira. Amma calan koorri bulchu kun warra yoo lammaan dogoggore nuti hin dogoggorru jechuu ture. Akkan odeeffannoo keessaa qabutti yoo dirree ba'u baattullee guyyuma amma namni keenya dhume kana calan qottillee gaafa namni tokko saarkama bakka jedhamutti daangaa gara fuula dirree dhawaatti deebi'u rasaa isaan dhawame gara hospitaala calan qotu osoo deemaniinu karaa harka duunaan booyaa ogguu magaalaa seenan qeeroon magaalaa calan qotu jalaa qabdi jechuudha. Sun gara fincilaa jijjiiran. Kan ogguu harkaan awutomaatikaalii garan bilbilan agaazii bilbilanii warra yaame bulchiinsa OPDO kan calan qotu jiru jechuudha. Warra lammaa yoo dogoggorru nuti hin dogoggorru jechuudha. Ragaan kanaa guyyaa itti aanu hoggaa uummanni keenya bakka calanqoo calii calanqoo bakka siidaa sanatti awwaalana jarri kun du'a seena qabeeti du'anii jechaa sossoan hoggu dhoorkaman awwaalcha sanarratti hin arkamne mee haanuu gaafatanii agaazii tana jedhanii bulchiisa mana isaaniitti barbaadee dhabe warri calanqoo hanga ammaatti illee haleellee jiran arra warri oromiyaa irraa dhufe ni jiran isaan hojjee dhufan hin beeku hanga haleetti immoo hin jiran dhokatanii turan maaliif isaan hawaame isaantu agaazii deeggaraa jira.
ummata wajjin jiran dhaamsan uma dabarfan amma ji'a lama duraan kaase dhimma kanaan ma akkamittiin kaafne odeeffannoo achirraa qabu waan hin beekuuf naamoota sana jechuudha. Warri kanaa immoo hedduudha warra adda addaa keessa. Bikka adda addaa keessa kana yoo kana haxaawee qulqulleessuu hin dandeenye lammaa magarsaa ibiddisa sadi ta'a kan inni beeku lama. Tokko gaafii uummataa ta belbeeltu kana kalamada chaalenjii wayyaaniidhaan gubbaarra jirtu kasadeeffaa immoo caasaa isaa ta gara biraa yaaddu ta isarra diina taatee waradaa keessaa faallaa isaa hojjetu tana haxaawu danda'a. Yoo tana godhe ifirraa sablisa. Chaalenji kana gara lamaatti ifirraa deebisa. Ta uummata Oromoo hedduu miti wal mareetee walii galuu danda'a. Ta wayyaanii qofa deebuu danda'a. An kanaan isaan gorsa. Yoo kana didan immoo uummanni Oromoo deebisaanii argata. Gaafiin teetamaayyii akkamii garam gaafii uummata Oromoo furmaata? Gaafii uummata Oromootiif OPDO'n furmaata hin kennu. OPDO'n gaafii uummata Oromoo deebisuuf uumaan sana eeyyamuuf tootaalii hin danda'u kan godhu. OPDO faa miti. Jaarmaynummaan fedhe tokko akka mataa isaatti gaafii uummata Oromoo deebisuu hin danda'u. Gaafii uummata Oromoo deebisuu kan danda'u uummata Oromoodhaati. Ammoo qooda gamasaa gumaachuu OPDO'tu kan godhu. Qooda gamasaa jaarmayn hundi gumaachuudha. Amma fakkeenyaaf namni nama du'e awwaalchisuu dadhabe akkami gaafii biraa deebisuu danda'a? Warra dhume kan habaadiyyaa dhaqallee reefa ka bule deebisanii calanqotti awwaala siidaa san biratti jedhanii dhorkaman. Duuti kanaa ol hin jiru bara. Bakka jiruu qofa osoo hin ta'in bakka awwaalchaalee dhabee jechuu uummanni Oromoo. Lamada alamma dhumaatiinis lamada calanqotti. Awwaalcha dhorkamuunis lamada. Gaafa sooreessi keenya jaarraa abbaa gadaa jeneraal jaarraa abbaa gadaa yamanitti du'anii raafki isaanii gara biyyaatti gale akkuma isaan dhaammatanitti isaan duraan gobeelli laga gobeelleetti takkaa gara boornaatiin takkaa baale keessatti geessaa osoo lubbuun jiru gammoojjii san keessatti wayyaaneen haan ajjeeftu duuti tiyyalleen qabsoo qooda gumaachiti warri anaa achi du'a arke ka'ee lolaa kanatti fayyadamaa nuun jedhe. Dinneetti ni fayya jennee wallaan sirratti deebine jaarsi nu harkaa deeme reefka isaa biqqeen dhaammatetti eega nagalchuu murteessan calanqo geessaatiin lafee murti guutoo rafee calee calanqoo san keessatti lafee nam kun soddomiitii jira singeetii jira OPDO tana ta'uun qabdee siidaa irraa lafuma san keessa geessaana dabalaa jaarsa. Achi geessinee awwaalla jenneet OPDO nu dhorkite. Wanni si gaddisiisu Yaman irraa reefka jaarsaa gara biyyaa fiduuf nama imbaasii Itoophiyaa ka Yaman keessa jiru keessa dalagu nama Tigree tokkootu nu hayyame. Maaliif paaspoortii biyya Somaaleef biyya Eertiraatiin sossoa jaarsa? Kanaaf jaarraa abbaa gadammaa ni beeynaa jee namni Tigree tokko nu hayyame. Hoggu biyya finnummoo calanqotti awwaaluu OPDO'n gaafa yoo dhorkite jechuudha. Amma lammaa magarsaa fa'aa tattaanii foddaa televizyiinaatiin nutti mul'achaa jira warri waan gaafa sana dhorkatan. Awwaalcha jaarsaa nu dhorkan seenaan guyyoota wal duruu dhaaba. Kanaaf gaafa jaarraa abbaa gadaa dhuus awwaalcha calanqoo nu dhorkan jechuudha. Calanqoo jechuun biyya isaati, biyya abbaa isaati, ganda isaati jaarraa abbaa gadaatiin. Kanaafuu achitti uumame achitti awwaalamu mirga qaba ture nu dhorkan. Arrammoo ijoollee achitti ifii ajjeesan nu awwaalu nu dhorkan. Bor waan godhu taa'an hin beeku. Kanaafuu gaafii keetiin OPDO'n gaafii uummata Oromoo deebisuu hin danda'u qooda gamasaa qofa gumaacha. Kanaa yoo ta'u hayyee waan hedduu kaaste Jaafarii. Ammas egaa wayyaaneen gaafii uummata Oromoo kana daangessuudhaa fi yookiis immoo kisaaraa gama siyaasaaf dinagdeen mudate kana jalaa muddama kana keessaa bahuudhaa fi tarkaanfii suukkanneessa yeroo garaagaraatti uummata bara 2014 irraa. Amboo irraa eegalanii ittuma fufanii jiru. Yeroo yerootti tooftaa garaagaraa baasanii ittuma deemaa jiru. Tooftaa kana jalaa akkamitti dammaqanii amma fakkeenyaaf yoo fudhanne uummata Oromoo torban ji'oottan darban kana namoota buqqa'an kana gargaaru bira dhaabbachuutti biizii ta'aa turanii akkuma kaleessa kaasaa turanii. Ammas kunoo ajjechaa kanaan uummata burjaajessuu yookiis immoo attenshinii daayivert gochuudhaaniti umurii dhedheereffachaa adeemti. Wayyaaneen isa kan akkamitti dammaqanii irratti hojjechuu qabu?
qeerroon biyyaasa ta'u uummati oromo walumaa galaa bakka galma isaa yaade sana ga'uudhaa fi tooftaa akkamii yookiis immoo mala attamiitiin atti adeemuu qabu akka nama tokkotti yaadi kee maal fakkaata? Maslo takkaaw tiyuubii TPLF nuuf saaqa keessa dhangala'uu qaba. Gaafiin wanni guddoon duraa kana. Diina kee yeroo hundaa'u karaa inni akka ati deemtu barbaadu deemuu qabdu. Kanatti fayyadamaa ture qeeroon biyyaa haalaan waan isaan dinqisiifatu keessaa tokko kana. TPLF akka Oromoon akka gaafa irreechaa sanitti hokkara uumee waa barbadeessu barbaada. Kana godhuun Oromoodhaaf laafaadha. Warshaa fi konkolaataa fi kana dhufaa miti. Magaalaa Finfinnee akka waan kalee badee godhuu danda'a Oromoo. Dhuguma bakka kana kalee magaalaa ture akka ati jettu godhuu danda'a Oromoon aduu takkatti. Karaan sun ammaa miti hin barbaachisu. Maaliif barbaachisa? Hin barbaachisu. Yoo dirqamti qofa waan akkasii yaadda. Amma karaa akkasii barbaaddu wayyaaneen. Maaliif kadhabamuu biyya isiitiin yoo Oromoon ka'ee Finfinnee dhabamsiisi wayyaanii irraa wanta akka inni irratti. Foogii dhadhaabbatu dhiisteetti maallaqni isaan ala jiraa gara isaan baasu deeman. Saniis hin hordofu. Hokkara akkasii kaafneetis naannoo kana waraanaan ifa harka galchuu laal amma reef dubbadheetiin jira. Siyaasaadhaan waan kufaniif. Keessumattuu Amaaraa fi Oromoo waan walii galeef. Yoo walii galteen tun daran cimee deeme immoo paarlaamaa keessatti illee wayita voot godhan sagaleedhaan isaan kana dhabamsisu waan danda'aniif. TPLF out TPLF mootummaa jaaruullee waan danda'aniif. Two thirds of the parliament waan ifa harkaa qabaniif. Kun hundi isaan yaachii keessa waan galcheef gamtokko. Gara kanaaniin abshaalummaa waan kana itti wal dandeessanii furmaa siyaasaa kennan hin qaban. Waggaa sadi dura yaa waan tokko dubbadhee hin ture. Arra TPLF mootummaa Itoophiyaa arra hin jeegaa akkasuma waggaa sadi dura. Mootummaa Prime Minister hin qabne. Waraana Commander in Chief hin qabne. Walumaa galattu markaba kompaasii hin qabneetu jira. Ajeet hin jira. Mee eenyu Commander in Chief waraana Itoophiyaa? Commander in Chief Prime Minister yookaan Pireezidantiidha akkuma sistema mootummaatti. Hayilemaariyaam Commander in Chief miti. Ajjechaa calanqoo kanaa yookaan riippoortii harka kanatti hin fakkaatu. Humaa keessa hin jiru. Tolee reefu waan jiru sana meeshaadha akkuma pireezidanticha 4 kiiloo leencaa hidhaa jiru sanitti. Kanaaf waraanni Itoophiyaa amma bilchi Prime Minister hin qabdu waraanni Commander in Chief hin qabu. Kanaaf gaa seera dhablummaan siranee jira. Warra kontirobaandiisidhaatiifis kanaaf mijaa'e. Osoo mallas jiraate diktaatarummaa isaa sanii wajjin wanni takka takka fakkeeffachaa deemaa danda'u ture. Seera fakkeeffachaa deemuu danda'a ture. Kana godhuun danda'an warran baratin warra guyyaa keessaa maallaqa harkatee kontirobaandiidhaan farshaane warra diktaatarummaadhaan maraate warra beekumsa hin qabne warra kanaatiin wal qabame. Warra asirraa buuna jiraachuun dandeenyu jiru waa lamaaf hin jiraannu asirraa bu'an. Tokko piroofeshinii tokkoon qaban noormii jiruu takkallee hin qaban akka nasiibaatti mishigii keessaa ba'anii 4 kiiloo galanii isaan kun deebi'anii jiraachuu hin danda'an. Lammata yakka dirree waraanaa hojjetanii jiran jeenosaayidii hojjetanii jiran yakka uumaa dhala namaa irratti raawwatama hojjetanii jiran. Yakkamtoota addunyaa barbaadetti barbaadamanii warra hidhamuudhaaf taa'u. Kanaaf achuma irratti dhumuudha malee carraa biraa qaban. Warra kanaa waan ta'eef Itoophiyaan rakkoo akkasii keessa jirti. Isaan kana uummanni keenya tooftaan deemu barbaachisa. Oopiniyoon haa ta'u warri keessaatiif alaa wal dhaga'u qaba. Uummanni keenya amma wal caqasu qaba. Zamanni kun zamana teekinooloojii halku tokkotti teekistiidhaan walii galuu danda'an. Wal dhaga'u qaban arra maal haa goonu tarkaanfii bifa takka hiriira bahan bakka takka waa gubna jedhan gaafatti amaname bakka takka malee asiin hiriiraan beekumuu achirratti kun arra kun qoda kan awwaalu waan akkasii keessa maraan martuu akkasii keessa taphachaa hin deemu. Kanaafuu akka waliigalaatu uummanni keenya bifa kana jijjiiruudhaaf karaa isaan nuusaa kan jala deemuu diduu
gaafa isaan akka hiriira baanu barbaadan nuti jidu. Fakkeenyaaf Amboo, Ilubaabur kana kana keessa deemanii alaabaa abaa'oo fuudhanii maatii biroonni qopheessanii kaan kaan jedhanii makiinaa namaa gubuuf kana kana hojjechaa turan. Xiqqootti milkaa'anii turanii uummanni Oromootiif kan Amaaraa immoo manguddoonni walii galanii waan san fashalchisan. Amma kanaas godhuu dadhaban ifif dirree yaa'ee nama fixan. Kun immoo gara tokkollee isaan hin geessu. Obsini barbaachisaa abshaalummaadhaan deemu lola namni seene namni dirree lolaa jiru battale yookaan mishigii isaa dhiisee kana qoma dhiibee itti deeme nama tokko isaan ajjeese fixa. Rasaasa dhufummoo if bira dabarsaa gangalachaa yoo eeggatee rukute immoo lolli wal gitaa injifachuus ni mala. Kanaaf abshaalummaan deemu. Abshaalummaan arra Oromoon kadur miti baratee jira. Qeeroon joollee baratte. Guyyaa guyyaan ta'anii mala dhawaa jiranii mala san uummataaf sheer godhaa jiranii nulleen argachaa jirra. Akkasitti wal hubachaa haa deemnu. Bifa sanii yoo deemne ni injifannaa haa jedheti. Ayyee hedduu galatoome gaazexeessaa fi artisti Jaafar Alii Ankaraa Gamakooti gaaffii waa'ee dhimma haala yeroo keessattu waa'ee dhumaatii calanqoorratti ta'e wal qabsiise. Gaaffiif deebii siif godhu asuma irratti xumura garuu yaadi naa feera jira yoo jette waan itti dabaltu yoo qabaatte carraa dhumaan siif kenna Jaafar. Gaafa ajjechaa kanaa calanqoo ganda tokko tokko nameetiin ture. Ani waggaa waan san dhagahu akka nama dhalootachiitti akka nama gandaatti kaniin bilbila isaan jajjabeessuudhaafi. Ammoo sagalee nama beektuu hoggu dhageesse taachisi godha if hin dandeessu gaanaan boo'uu jalqabu deebisanii isaan na jajjabeessan. Maal jedhan Oromoon nama rabbiin ajjeeseef malee nama diinni ajjeeseef hin boo'uu naan jedhan. Ni marxifata malee. Ni marxifata jechuun hidhannoo jabeeffata garaa kutata jechuudha. Kana uummanni Oromoon beeku qaba. Ajjechaan akkanaa. Arra calanqootti boru aanolatti immoo mudachuudhaaf teessi. Maaliif bakka akka calanqootti sensitiif taate waan taateef. Achittis waan akkanaa nu mudataa uummanni keenya hedduu emotional ta'uu qabu abshaalummaadhaan deemu qaba. Wareegummaan amma hangammaa kafallee xiqqoollee ta'uu baattu kan kana caaluutu nu afa. Yoo miliyoon tokko fixan Oromoon bara miliyoona 50 yoo miliyoona tokko fixan. Miliyoona 49 hafa. Kumaan taa'ama. Gaafa calanqoo 35 fixan poppoleeshinii gaafasiitiin poppoleeshinii waggaa 130 duraatti guutummaa argee keessattuu nama 1,200 akkasumas waan ta'uu hin danda'u. Almost 50% fixan jechuudha. Arsii waggaa 8 guutuu waggoo argan walakkaadhaa ol fixan. Deebi'ee rikafar godhee jira uummanni kun. Ammoo ammaas. Wareegummaan kanaa oliin nu mudataa kaleen arraa miti arra akka duritti walii dhokataa hin jiru. Kanaafuu wareegummaan sodaanuu qeeransa eegee qabnee jirra. Abadan gadi lakkifnu uummataan kan hin jiru. Oppidoodhaanis qeeransa eegee qabdanii jirtanii yoo qabina jabeessitan isin wajjin jirra. Yoo gadhiiftan ammoo isinuma nyaata malee nuu miti. Maaliif uummanni ofirraa dhorkuu danda'a? Kan fedhe haa dhumu Oromoon ni injifata. Boru guyyaan kun ni jijjiirama. Haa obsinu haa jabaannu tokkummaa keenya haa eegnu kana dhaamsiin dabarsachuu barbaadu irratti deemu. Gaazexeessaa fi barreessaa Jaafar Alii dhiyaattee gaaffiif deebii kanarratti argamte yaada bal'aa nuu kaaftee fi maqaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin hedduu galatoominsiin jedha. Egaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya haga ammaatti waa'een haala yeroo Oromiyaa keessa jiru irratti yeroo qabaachaa turre kallattiin tamsaasa kallattii simbiraan ga'aa turre. Egaa karaa gama kootii asirratti xumuraa kan nu wajjin turre gaazexeessitoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork akkasumas immoo ogeessi teknikaa Farhaan Abdul Salaam nu waliin ture. Egaa qophiilee karaa gama kootiin asuma irratti xumuraa artisti Jaafar Alii atis guddaa galatoominsiin jedha nagaati.